wayii waan ta'e hin qabdi. Dhibee san bicha ani gaggabdoo ta'a onnee ta'a isaa bichaan beeku. Mucaan kun wayii uguritti kufti. Namoonni tokko mootu bilbilli isiin dalaga jedha. Bilbilli isii erga dalage abbaa isiitiif maaliif hin bilbille? Maaliif fakkeessu? Mucaan kun dhibee wayii qabdi yoo yaadattan ta'e dhibee sanii wallahi ani hin beeku rabbiin tokkicha haa beeku. Wallahi ani dubbachuu hin danda'u. Maali garuu carraan isii yeroo hunda maali mucaan kun miidhamte? Wallahi ani hin beeku carraa Roza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, viidiyoo kana like godhaa, share godhaa, namoota biraan gahaa. Wanni mucaa kana mudatu waan mudate isheen beeynu jechuudha. Waan isiin keessa jirtu, waan isiin irra jirtu viidiyoo kana like godhaa, share godhaa, namoota biraan gahaa. Hedduutu akka garaana nyaatte, baay'ee garaana nyaatte. Rozan baay'ee garaana nyaatte. Rozan dhibee wayii waan ta'e qabdi. Gaggabdoo ta'a ani onnee akka ta'e bichaan beeku. Wallaan akka jedhuun beeku. Baay'ee garaana nyaatte. Wallahi baay'ee garaana nyaatte. Namni onnee qabu, namni gaggabdoo qabu bakka itti kufuun beekamu, iddoo itti kufuun beekamu. Beekamu. Tarii badheti. Kaleessa dhingadda guyyaa ayyaana yoo yaadatan ta'e sheeka roobee viidiyoo tokko gadhiisee ture. Viidiyoo san irratti mucaan dhiida salaatee ka'ee gaafa dhukkubee gara mana yaalaa deemu guyyaa san manni yaalaa hin jiru cufaadha. Otoo bakka san hin ga'in haxirii nama jalatti du'e. Rozaan ani wallaahi edda jechuudha mucaan kun maal taate? Maal keessa jirti? Namni gaggabdoof onnee qabu kophallee jiraatu barbaachisu, kophallee deemuu hin barbaachisu. Akkuma jirtutti rabbiin isii bira haa jira. Carraa mucaa kanaa immoo hedduu ulfaataadha. Jireenyi isii immoo baay'ee cima. Waan taateef beektu waan miskiina namaa taateef, waan gaarii namaa taateef. Hiriyoonni isii tokkollee karaa ba'an hin jiru. Tokkollee ka faayidaa qaban hin jiru. Maaliif hoo jettanii Rozan amma wallahi baay'ee garaana nyaatte. Waan isin keessa jirtu maati nuti akkana nuti hordoftoonni isaanii akkana maatiin isii maal keessa jira? Maal keessa akka jiru hin beeynu. Waan keessa akka jiru hin beeynu. Hedduutu ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Erga viidiyoon gadhiisame guyyaa sadaffaa moo arfaffaadha. Waa isii dubbatanii hiriyoon namti isii tokkollee gabbaate hamma fedha yoo wal jibbanillee jarana. Waan badaa wal jaalachuun hin taatu. Abbaan isii kun maaliif gabbayee ilmooti yanaa soqa? Maaliif jechuu dide? Rozan namoota hedduu beekti. Maaliif akkas jechuu dide? Gisa tokko mucaa wayiitu mana nama hojjeta. Waan kana wanni jedheefi dhibeen akkanaa kun badaa. Dhibeen akkanaa kun badaa. Mucaa wayii mana nama hojjetti. Waan dhibee akkanaa kan ibsudha. Wallaahi lazim jechuudha. Mucaan kun kushee nama otoo hojjetaa jirtu etaa isheen achumatti kuftee, wallaahi achumatti kuftee hanga hurgufamte kaatee bayyanatte akkanuma saaloonii ta'aa jirra. Wallaahi daa'ima jechuudha. Mucaan sun nama waggaa 10 wayiiti bakka sanii oliin dabarfattu. Kan 13, 14 kana oliin tartu daa'ima xiqqoodha. Gaggabdoo qabdi. Daa'imni kun dhuftee nu biratti dhaabatuma saaloonitti kufte. Edaa isin kushiinattis kufte nuti dhageenyu.
kuftee nu biratti kuftee bakka duutee jennee jirra jechuudha yeroo saniif wallaahi dhasiif amma Roza waan isii sodaadha dhibeen isii sun takkii gaggabdoodha takkii dhibee gaddangeeffe onneen jiraa miti dhibeen onneen jira dhibeen dangafiiti jira waan isin keessa jirtu beeku mucaan sun achumatti wixwixwixi jette bakka hin argufa akkanumatti argufa qaamasii kana jechuu akka nama keessaa ba'u hedduu saniiti sa'aatii saniiti jechuu kaanii bishaan fuunee itti naqna jechuudha daa'ima kanatti bishaan hin naqna xiqqoo isii hafuurri keessa deebi'uuf ta'e mucaa kana jechuudha dhukkufaa dhibeen onnee badaadha dhibeen gaggabdoo kunillee badaa yaani badaadha damgifiitillee akkasuma yeroo sirri dhiigni garagalu ni kufta bakki itti kuftuun beektu jarana mucaan kun waan keessa jirtu namni tokko beekaaf hin jiru namni tokko soqaan jiru abbaan isii ko'aa jira namni tokko warroonni hiriyootan isiin dura wajjin jirtu tokkollee gabbee haga ammaatti mucaan kun maal taate Rozaa soqaa jedhee namni dubbate hin jiru ani warri bilbila isii yoo naa deebifte jedhu kuni saraha dubbii dhugaanaaf fakkaatu sababni maali yoo jettani Rozaa odoo bilbilli dalage abbaan isii na bilbila isii hin dalaga jedheen dubbatu bilbilli isii hin yaawama jedheen dubbatu gaaf bilbilli isii yaame eddoon isiin jirtu ni beekama jarana mana poolisii dhaqanii mana seeraa dhaqanii bilbila isii san eessa akka jirtu to'achuu hin danda'amu maal taatan yoo bilbilli Rozaa ka dalagu ta'e dhuguma abbaan isii sun jechuudha mana seeraa mana poolisii bira dhaqee beeksise lakkoofsa isii san sakatta'anii Rozaan bakka jirtu ni beekama Itoophiyaa kana keessa bakki isiin jirtu ni beekama mucaa wayii gizee tokko baddee jirti baddee akkanuma nama hojjetu jalaa baddee mucaan sun bakka isiin jirtu bilbilli sun ni hima jechuudha ishee erga bilbilli Rozaa dalage abbaan maaliif dhaqee waan kana beeksisuu dide moo pirankii ummata gochaa jira moo maal jechuudha ishee bilbilli isii erga yaame bilbilli isii ka duraanii malee ka ammaan hin beeku namoonni keenya moo gaaf bilbilli isii gaafatan yoo gaafatte ammumaayyuu durmaa gaafachaan ture bilbila Rozaa jechuudha namni bilbila namaa siin kennu sababa akka ta'e bicha hin beeku biyya kana keessatti namni bilbila namaa sii kennu jechuun du'u jechuudha bakka gaaruma kanaan ufugaa mee dhala mabbaa feetee ta biyya keessa jirtu ijoolleen maan isi warroonni dhala jirtan warrootuma yuutuubii dalagan mee bilbila Rozaa gaafa hin kennan uf akka abbadan akka nama bakka Rozaan isaan malee nama biraan beeyne isaan malee beekan jiraa miti mee ijoollee bilbila Rozaa qaban ijoolleen ala jirtan nutu soqaa bilbila isiitiin jedha warroota bilbila Rozaa qaban gaafadha yuutuubarootuma kana keessa hin kennan bakka hin kennan hin jiraa miti namoonni tokko jechuudha samii kanaa ka of gaan mucaan kana mootu cal'isurra abbaan isii bakka seeraa deeme yookiin namoota miidiyaa gurguddarra abbaa manaa isiisan deebi'ee zarii abbaa manaasa warroota abbaa manaa is fakkeenyaaf zariin abbaa manaa Rozaa asiranii miti shashamanni keessa jiraatu Rozaan durallee Baalee irraa erga kaate Adaamaa irraa kaatetti shashamannee galte yeroo Baalee roobee deemtee maatii isii duubiftee shashamanneetti deebite namoonni Rozaa beekan yookiin obboleessa jaarsa isii yookiin maatii namicha jaarsa isii kana malee namni tokko beekuu hin danda'u hiceetti Rozaa hiriyoonni isillee beekuu hin dandeettu tarii otoo beekanii otoo bakki isiin jirtu beekanii hamma tokko albanii ifa gochuu baatanis caafii ummataa ibsuu hin danda'an abbaa isii ka deemaa jiru kana ka baasii baasaa jiru kana ka galgala ganama bu'aa jiru kana haala isii kana akkoo isiisan ka isii guddiftisan hiraarsuun qaban galgala ganama bochisuun qaban maaliif deemanii ila viidiyoo tokko hojjetanii yookiin keessanitti bilbilanii tasgabbaa mucaan bakka kana jirti jechuu qaban hamma feete Rozaan dhimma wayiitiif waan miidiyaa kanarraa badde malee waan biraatiif hin banneessine jechuu barbaada waan feetanillee jedha sababni isaallee maaliif beekamaadha kun duuba Rozaa namoonni hedduun yani jechuun isiin viidiyoo hojjete irratti akka nama xilaata qabu akka nama maal jechuu wantoonni viidiyoon isiin hojjete keessatti wantoota makataa qaba haasaa isii keessatti yoo kan laaltan ta'e haasaa ijoolleen hedduun koomantii barreessitaniif jirtan
dubbii isiitirraa dubbii fakkeenyaaf hin jiraamiti namni tokko gaafa inni tokko isa mudatu kallattiidha wanni kun akkana jedhee himuu hin danda'u. Akkamitti hima namni suni dalga himata waan san kallattiirra himu dalga himata. Mucaa kana bakkuma jirtanitti du'aayii godhaafi bakka jirtanii jechuudha. Ka muslimaa ka kiristaanaan jedhina. Ijoolleen hedduu koomentii babbareedaa barreessitan ani amantaan kiyya kiristaana garuu Roza yoom dhufti jedhee eegaa jira. Ni dhufti inshallah bi'iznillah. Nasbeen ni jirti. Rozan bakka jiraattulee jiraattu nasbeen ni jirti. Hamma dandeenyetti hamma humna keenyatti yoo ka bilbila argannu taate. Ani garuu maatii isii sanitti bilbila isaan maxxansan irratti illee bilbiluuf maal isin fakkaata nama jeequmsa yoo waan tokko dhagii waan tokko argin yoo foormishiina tokko qabaate zim jedhanii bilbila namarratti qodhanii mataa nama dhukkubsuun hin taatu. Garuu wanni caalan fayyaa isii kadhattanii fi bakka isiin jirtutti rabbiin isii bira haa jiraatu. Intalli tun miidhamtuudha. Rabbiin immoo miidhama isii kana dalga isii haa qurcu. Wallahi addunyaan tun jechuudha sifattanti. Wallahi sifattanti. Namni immoo rabbii isaa kanatti obsa qabaachuu qaba. Yoo obsan qabaatiin immoo ati ni kufta. Obsa qabaachuu qabda. Waasi qoreen tokko albeen tokko gaafa asiin si waraante yoo asiin si baatuuf keessaa buqqifte dhufsuu qabda. Mucaan kun lafa hedduu tarka waa hedduu keessa dabarte garuu namni obsee namni tokko jiraa miti jireenya ofii kana itti kayaadutu jira. Ani wallahi hedduu takka garaan baay'ee tokko garaan nyaate Saraha Roza jechuun isuma dhugaa yuutubarootuma jiran kana keessa isheen jaaladha. Har'a isiin dhabamteef miti. Nama amala qabdu keessaa isii tokko jechuudha. Rabbiin immoo nama akkanaa kana fattana maaliif fattana hammam dhomsa qaba hammam dhomsa hin qabne ka jedhu jechuudha. Kana isin jechuu barbaada viidiyoo kiyyaa irratti dhaabaa hamma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa tura. Mucaa kanallee Rabbiin bakka jirtutti isii bira haa jiraatu isin jedha. Bye bye.